መንፈስ ቅዱስ አንድ አምላክ አሜን። መቃ አባ kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Waaqayyoon kan isin jaallatu isinis Waaqayyoon kan jaallattan maatiin Waaqayyoo hundumti keessaniyyuu bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa ta'utii. Waamicha maqaa isaatiif yeroo hundaayyuu galannii fi kabajni haa ta'utii. Maqaa Waaqayyootiin akkamiin turtan akkamiin yeroo kana keessan ameen. Waaqayyoon abbaan keenyaa jiraataan bara baraa yeroo hundaayyuu kan nuuf yaadu akka hin beelanneef akka hin dhoomanneef roobaan biqilchee aduudhaan bilcheechee kan nu sooruu waan uffannu waan nyaannuuf akka hin yaaddoofneef kan nuuf guutu yeroo hundaayyuu kan nuuf yaadu kan galatoomee fi kan kabajame haa ta'u. Haati teenya qulqulleettiin qulqullootaa Duuroon maaramii yeroo hundaayyuu kan galatamte kan kabajamte haa taatu. Qulqullootiin ergamtoonni qulqullootiin wareegamtoonni akkaataa kabajaa fi sadarkaa isaaniitiin yeroo hundaayyuu kan galatoomanii fi kan kabajaman haa ta'anii. Ameen. Barnoota keenyaa qo'annoo kitaaba qulqulluu jalqabne keessatti maal barannee turre? Ishiidhumaa jecha takkittii kan nuuf tuqu isin keessa mootii haa kaasu. Kan dura mootii kaaseef carraan allaataa fi maal irratti dhaabne? Isa barnoota kanaan duratti barnoota ture irratti jechuudha. Maal barannee dhaabne? Eshi Faanuun Damaasqoon kaastee jirti. Itti fufii Faanu. Tole barsiisa wanti nuti barannee waa'ee Saamsoongidha. Saamsoon waa'ee Saamsoongiti. Egaa innis abbaa isaa jala harreen baddee harree barbaada deeme. Ilma dargaggeessa tokko wajjin yookaan mucaa tokko waliin. Innis harree barbaaduudhaaf Waaqayyoon harree jala hin dhokse. Haa ta'uyyuu malee mucaan kunis yookaan immoo dargaggeessi sun maal jedheeni koottuu namni Waaqayyoo kan nutti mugaraa kana hin jiraa deemniti isa gaafannaa jennaani uumaa tokkoof harka hin qabnu galaan keenya irra dhumatee jira maal goonaa akkamitti harka duwwaa dhaqnaa jedheeni. Innis deebisee micichi jechuudha meetii 3 yookaan immoo giraama 3 birrii jechuu harkaa hin qaba. Achi hoo deemne waan hundaa nutti himaa jedheeni. Tole jedhee Saamsoongis isaan kan mannu jedheedha. Gara san deemaa oduu jiranuu dubartoota lamaan bishaan waraabduutti walitti dhufanii. Namni Waaqayyoo kunis Saamu'eeli yookaan raajii Saamu'eelidha. Isa bira deemuudha waggaa deemu Waaqayyoonis garuu Saamu'eelitti kaleechumti yookaan immoo guyyaa dibatanii dibda jedhee waan itti himeef gara akka isaa akka dhufu itti himee ture waan ta'eef achi garas deemanii daddafaa deemaa kinoo inni ol ba'aa jira tabba kana keessa jira. Guyyaa har'aa eebba yookaan immoo wanti eebbifamu jira waan ta'eef yoo inni eebbise malee namuyyuu hin nyaatu jedhanii dubartoonni suni garaa san deemanii. Saamsoongis waan isa hin beekne Saamu'eelis waan isa hin beekneef raajiin Saamu'eel jechuudha. Nama Waaqayyoo hin beektaa jedhee gaafate innis yaa Waaqayyoon isa kana inni kanas kalee kasiin jedhe isa kana jedheeni. Achi tole har'aaf mana koo turtanii jedhee Waaqayyoonis namni Waaqayyoo suni namni biraatti boba'a. ቃልዎት ያሰማልን መንግስተ ሰማያት ያወርስልን waaqayyoon si haa eebbisu akkanumatti yeroo hundaayyuu cidhiisaa siif ibsee haala kanaatiin akka nu barsiistu waaqayyoon si haa taasisu eebbifamee baay'ee baay'ee bareedadha. Korreekshinii takkittii bichaa namni korreektii godhu sirreeffama takkittii bichaa. Yaa barsiisa keenyaan hin baranne seeraa baraa seenne malee barachaa hin jiru dhugaatti. Viidiyoolee dhaggeeffannee neetworkiin na rabbashee na buuse guyyaa 2 adda kute hin baranneen. Eshi yeroo isin jalaa fudhadhu. Sirreeffamni isaa tikkiliidhaan sirriitti kaasteetti Faanuun waaqayyoon si haa eebbisu Faanuu. Saamsoon osoo hin ta'in Saa'ol no.
Gilzi na? Haa barsiisa dhiifama. Saa'ol kan jiru Saamsoom jedhee dubbise. Saamsoon seenaa biraa qaba. Leelaa taarikaa. Saa'oli. Saa'olidha. Saa'ol. Kan barannu kitaaba kana keessatti waa'ee Waaqayyoon hariiroo nama lama waliin qabudha. Tokkoffaa Saa'olii, inni biraa Daawit. Yehulattuun ነው የምናየው ማለት ነው። Kanaaf dhumarratti maal ilaalle daa'imichaan ati deemi jedheen ciisicha mana sagannatii isaatti Saamu'eel ciisicha hojjetee fi saniin booda bariituu ka'aa sinan gaggeessa jedheenii sinan gaggeessa jedheenii sagannatii yookiin immoo bakkee gubbaa manaatirraa ka'iitii sin gaggeessaa jedheenii tole jedhee ka'ee daa'imicha gara fuulduraatti akka deemu argitaa isheen booda jecha Waaqayyoo sirriitti akka dhaga'uu qabu Saa'oliin Saamu'eel sirriitti gorsuu isaa kanaadha. Kan laallee achirratti rarra'ee tafee jechuudha. Har'a Saamu'eel boqonnaa 9 irra kan jiru. Viidiyoo isaatis isiniif gadhiisee jira. Boqonnaa 9 irra kan jiru kana jechuudha. Har'a kan ilaallu boqonnaa 10dha. Kunis ittuma fufeeti jechuudha. Saniin duratti boqonnaa 9 seenaa baraa irratti waa'ee Filisxeemii fi boqonnaa 9 immoo boqonnaa 10 tureeyyuu ምዕራፍ 10 ነበረ ዱዓቲ ሳኦል kan dubbatu Boqonnaa 9. boqonnaa 9 Barsiisa seenaa bara hundumaa fixxanii seenaan bara Meetii seeraan baraa oduu hin dhumati waa'ee Saa'ol kan dubbatu Saamsoom tokko waa'ee seeraa baraa kan dubbatu waa'ee Saamsoom Saa'olaan dubbatu asirra jira waan ta'eef. Lakkoofsa 9 boqonnaa 1. boqonnaa 10 jechuun Israa'elii fi Filisxeem kan wal lolan san keessatti kan Saa'ol du'ee jechuudha. Waa'ee du'aatii Saa'ol. Du'uudhaan durattiidha. Eessaa ka'ee ta'uu garam deemee kan jedhu ilaaluudhaaf gara Saamu'eel deemne. Kitaaba kana maal jennee jirra maatii Waaqayyoo? Mana bilanaal. Seenaa baraa kana maal jennee jalqabne yeroo jalqabne. Kitaabni kuni kooppii kitaaba Saamu'eelii fi kitaaba moototaatii jennee turre miti? የመጽሐፈ ነገሥትና የመጽሐፈ ሳሙኤል ግልባጭ ነው። እዛ ጋር ያሉትን ታሪኮች እዚህ ጋር በስፋት እናገኛለን። wantoonni hin tuttuqamne tokko jiranii achi keessatti fakkeenyaaf seenaa baraa keessatti kan kitaaba seenaa moototaa kitaaba moototaa tokkoffaa fi lammaffaa keessatti kan hin tuqamne asitti kan tuqaman ni jiru. Indagana asitti immoo kan naannoo hin jenne kan sirriitti hin caqafamne kan hin caqafamne kan hin bittinnoofne Saamu'eel keessatti kan bittinnaa'ee tooyi taa'ee jira jechuudha. Kanaaf koppii kanaati jennee tooyi jalqabnee jirra. የመጽሐፈ ሳሙኤል እና የመጽሐፈ ነገሥት ኮፒ ነው። ማለዳፍ ወራ ሲምቡሳ ለምንድን ነው ማይኒ Neetworkii isheedha rakkoon qabu immoo akkanuma gochaa ture neetworkiin duraanuu. እሺ በቃ ፋኖቲ ከና ማናጅ ጎዲ ማናጅ አድርጊው። እሺ ከናፊ ቦቀናን ኩዳን kitaabni seenaa baraa boqonnaa 10 waa'ee du'aatii Saa'ol dubbata. ስለ ሳኦል ሞት ነው የሚያወራው። ከማሞቱ በፊት ግን ታሪኩ ኤሳከኤት ኤሰገይ ከንጀኑ ቤከሙ ቀበ ዋን ta'eef saniin gara ሳሙኤል keessatti argama jechuudha. የሱ ታሪክ የሳኦል ታሪክ የት ውስጥ ነው የሚገኘው? መጽሐፈ ሳሙኤል ውስጥ ነው የሚገኘው። ከናፍ ገራ ሳሙኤል ሰግለፋ ሳሙኤል tokkoፋ ቦቀና ሰገል ቢራ kan dhaqneef sababa kanaafidha. ምክንያቱም ከዛ ነው የምናገኘው የሳኦልን ታሪክ ማለት ነው። ከናፍ yeroo darbee boqonnaa 9 irratti Saamu'eel wajjin Saa'olii fi Saamu'eel akkamitti akka walitti dhufan kan agarre achitti sirriitti kan hubachiise sababa saniitii fi har'a immoo itti fufaa isaati jechuudha. Yeroo darbee gorsaan dhaabbatee miti Saamu'eel mana ofii bulchee Saa'olii fi daa'imicha saniin booda ganama gaggeessee ganama yeroo gaggeessuu
gorsee gaggeessee saniin booda hoo ከዛ በኋላስ ምንድን ነው የሆነው? maal ta'e? harree barbaada deemanii Waaqayyoo sababa qaba tureeyyuu sababa saniitiin karaa Saamu'eeliin akka dhufu ta'ee Saamu'eeliin wal agarsiisee jira Waaqayyoon jechuudha. Itti aansee maayini wanti ta'e bakkuma sanitti dhaabbate ነው ብዙ ነው የሱ ታሪክ ማለት ነው። የእግዚአብሔርን ድንቅ ስራ እዚህ ውስጥ እናያለን። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ከናፍ boqonnaan kudha maal jedha? Saamu'eel okkotee beektu shaklaa ishii maasaroo የምንለው ማለት ነው። ishii san jedhaa bakka tokko tokkotti bakkee kanatti birillee jedheet teechisee dhaqee too'ii maa inni meeshaa itti dibanni qulqulluun dibanni qulqulluu keessa taa'udha. ishii san fuudheet mataa irraan dhangalaase. maal? dibata qulqulluu sanii jechuudha. ያንን ማሊፍ ደንገላሴ ለምንድን ነው ያንን ያደረገው? እስቲ ማን ነው የሚመልስልኝ? ሳሙኤል የዘይቱን ብርሌ ወስዶ በራሱ ላይ አፈሰሰው ይላል። boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irratti zayitiin kun maayini? Uummata Israa'el akka bulchu Israa'el akka bulchu bulchaa zayiticha jedhe zayiticha zayituu dibata zayitichi kun dibata meeroon miti barsiisa akka meeroonitti kan fudhannu sanidha. meerooniin ammaa kanaan tokkodha አንድና ከአሁኑ ሜሮን ጋራ አይደለም። አዎ እግዚአብሔር ይባርክሽ። tokko miti kan jennu maa inni ግን ለአዲስ ኪዳን meeroonii bara kakuu haarawaatiif ka'umsaadha. tokko kan isaan taasisu maa inni lachiinuu hafuurri qulqulluu kan irra jirudha. እሱም በተቀባን ጊዜ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ በላያችን ላይ ያድራል ነው። ምን ክርስቲያና keenya kan barsiistu dibata qulqulluu san meeroonii ammarratti dibata qulqulluu meeroonii garaagartummaa qabu. sirri isaaniitis garaagartummaa qabu. meeroonና ቅብአ ቅዱስ አፈጻጸሙም ይለያል። tajaajilli isaatis garaagartummaa qaba. deebi'ee akkaataan qophii isaatis garaagartummaa qaba. kanaaf inni duraanii suni ejersarraa zayita ejersaatirraa qophaa'a. kan ammaa biqiltoota adda addaatirraa abboota eenyutiin qophaa'a? በጳጳሳት በቅዱሳን አበው ጳጳሳት ነው kan qophaa'u jechuudha. kanaaf ሳሙኤል ወስዶ ሳኦልን ሲቀባው የእግዚአብሔር መንፈስ እንዲያድርበት ነው። የእግዚአብሔር መንፈስ እንዲያድርበት ነው። ከዚህ በኋላ ሳኦል ምን ሆነ ማለት ነው? በእግዚአብሔር መንፈስ ዋቀዮ አፉረ ቁልቁሉዳን ሞቲ ፊለተሜዳ ሞቲ ዲበሜዳ የተቀባ ንጉስ ነው የሚባለው። ሰበባ ከናፍ ኢራን ደንገላስ ከዛ በኋላ ሳመው ይላል። ሂንዱንገቴ ኤጅት ዱንገቴ ሳሙኤል ሳመው ይላል። እንዲህም አለው አከነ ጀዴኒ ሪስቲ ኢሳት ረቲ ዱረታ ከንሲታሲሴ ዋቀዮን ሲዲቤ ጅራ አያችሁ akkamitti waaqayyoon dibe? Saamu'eel irra kan jirus hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqulluutu isa muudee jechuudha Saa'oliin. Saa'oliin kan muudee eenyunni? hafuura qulqulluudha. ለዚህ ነው እግዚአብሔር ቀብቶታል አለው ሳሙኤል ሲናገር። ሳሙኤልም የዘይቱን ብርሌ ወስዶ በራሱ ላይ አፈሰሰው፣ ሳመውም፣ እንዲህም አለው በርስቱ ላይ አለቃ ትሆን ዘንድ እግዚአብሔር ቀብቶሃል፣ እግዚአብሔር ቀብቶሃል ይባላል። manni kiristaanaa keenyaa iccitii meeroonii waan sadiif ni barsiisti. waan sadiif ni fayyadamti har'allee jechuudha. akkuma kakuu duraanii san ilmummaa Sillaasee ittiin argachuudhaaf, ilmummaa Sillaasee chaappeessuudhaaf እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስን ኩኒ duraan abbootiin akkanatti በፍታ ነበረ እንትን ሲያሳድሩ የነበረው መንፈስ ቅዱስ በንፍሃት jedhameet ወይ ዋኖ jedha garuu
tajaajilamaan erga baay'achaa deebiin baay'achaa erga dhufeen booda kana garanatti fidanii jechuudha. Garanatti fidan እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ እንዲያድርበት kanaaf tokkoffaa cuuphaa irratti lammaffaa ሁለተኛ ምንድን ነው ለማፋ ማለዳፊ እግዚአብሔር ቤተሰቦች ምን ሲሆን ነው tokko ጩጳ Lammaffaa meeroon yeroo dhugan yookaan hafuura qulqulluun akka irra bulu waaqayyoon akka irra buluuf. eeyyen kanaaf manni qulqullummaan yeroo ijaaramu ነዋየ ቅድሳት አዲስ ነዋየ ቅድሳት ወደ አገልግሎት ሲገቡ ነዋየ ቅድሳት ቤተ ክርስቲያን ማን ቁልቁልማ የሮ ኢጃራው የሮ ሱጳሙሌ ሲታደስ እንደገና ወደ አገልግሎት ለመግባት ቀራ ተጃጅላት ተሰይኑዳፍ ይተከናቱ እንዲ በማጀቹ ጸሎት ይደረግና ከዛ ይቀባል kanaaf inni biraa lubummaa irratti jechuudha. እና lubummaa irratti maal godhu abboonni ኤጲስቆጶሱ ምንድነው የሚያደርገው? ምንድነው ያልኳችሁ? እስቲ ከናን dura gaafii isin gaafadhee deebisuu dadhabdanii anatu deebisee iyyuu ጠይቄያችሁ ነበረ። yeroo lubummaa kennan ምንድነው የሚያደርጉት? yeroo lubummaa kennan dibata qulqulluu kana indi harka irra buufataniin booda abbootiin dibata qulqulluu kana harka irra buufatanii ምንድነው የሚባለው? እሱ ማል ጀናም ambara id ambara id barsiisa kan tasaasaat ጎበዝ keessaan አይተ በጣም አሪፍ ነው። አንብሮተ እድ አንበረ irra teechise irra godhee jechuudha. እጅ እላው ላይ ጫነ እግዚአብሔር akkanatti irra teechisanii ta'ee አንብሮተ እድ ያኔ አባ sanirraa gara saniititti ማሊፍ አባ sanirraa አፉረ ቁልቁሎት ይችላል። ልክ ሐዋርያት ከጌታችን እንደተቀበሉ ጌታችን ለሐዋርያት ከሐዋርያት ደግሞ ከስራቸው ላሉት ከዛ እያለ እኛ ላይ ደረሰ jechuudha. ana አባ ናትናኤል waaqayyoon lubbuu isaanii annaa jedhuti isaantu naaf laate abuna ናትናኤል ይባላል። አባ ናትናኤል የአርሲ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ ነበሩና ijoollee baay'eedhaaf jechuudha. yeroo san ijoollee turre ትናንሾች ነን እና አያቸው መጥቶ ኢሳን ብረገ ኢሳን ሞ ምትወነው ጀደኔ እኔ እንኳን ከዚህ በኋላ ኤጲስቆጶስ ሆናለሁ ማለት አይደለም። ኤጲስቆጶስ ይንደው አሎን እና አካታ ከናቲኒ ደርባ ዱፊ ስለዚህ ሳመው ኩኒ የእግዚአብሔርን ፍቅር ለአገልግሎቱ ጃላለ ተጃጅለ ኢሳቲፍ አከፍለተኒ isa kana hubachuudhaaf jechuudha. Kanaaf waaqayyoon isa filee jechuudha. Kanaafuu uummata waaqayyoo ni tajaajiltaa ni bulchitaa jedheen Saamu'eel jechuudha. Gorsi kana qofaa miti ሲሰጥ ከጠላቶቻቸው ሁሉ ታድናቸዋለህ፣ ትጠብቃቸዋለህ። ዲኖታ ኢሳኒትራ ሁንዳይ ኢሳኒትራዩ ኒ ኤግዳ አንደኛ የእግዚአብሔር መንፈስ አለበት። waan dursee dhufu waan ta'u waaqayyoo wajjin waliin dubbachaa inni dhufna ዳዊት irratti akkamitti akka ta'e እያንዳንዱን ነገር ከእግዚአብሔር ጋር በመነጋገር ማሊፍ የእግዚአብሔር መንፈስ አለበት ለመፍላት ሲጀመር ጀልቀበ irratti akkanumatti ጨልፈሜ ቶይ ይፍለታም እግዚአብሔር መርጦ ነው ፍለቴ ዲማቲ waaqayyo ማንንም አልስቶ አይደለም እንትን የሚያደርገው ከንጂራን ኬሳ waaqayyoon ከፍለቴቱ ገረ ቡልቻ ከነጥ ነው አይጆ አዳነች ኦቦሌቲ ቴኛ አዳነች እንኳን በሰላም መጣሽ እዶነ ነው እንጀ አንቴፍ እሺ እና በዚህ መልኩ እግዚአብሔር ከዛ በኋላ ማልተ ዛሬ ከእኔ በተለየ ጊዜ በብንያም ዳርቻ በጽልጽህ አገር ጽልጽህ ብዬ ጀዳሙ ታራ ይሮ አነራ ገርገር ባቴ ጀዳ ገረስ yeroo deemtu gara biyya Tseelsaa jedhamee to'atu.
Tseelsaa rakkoon gahu maqaa isaa irratti hin cinqamina. Kunis karaa awwaala Raahel naannoo Beetaliheem jechuudha gara gama biraatiin. Bakka sanitti namoota lama ni argattaa jedha. Hulat ሰዎች ታገኛለህ. Isaanis harroota barbaadaa turte argamuu isaanii sitti himanii ልትሻቸው ሄደህ የነበረው አህዮች ተገኝተዋል። እነሆም ስለ አንተ አባትህ ስለ አህዮች ማሰብ ትቶ የልጄ ነገር እንዴት አደርጋለሁ እያለ ስለ አንተ ይጨነቃል ይለዋል ሲንጅረን ይላል። ይህንን በትንቢት ነው የሚነግረው። አያቸው ፉልዱረት ዋን ta'uuf jechuudha. Ameen nagaadha. Galanni Waaqayyoo siif haa ta'u. Obboleettii teenya faarfattuu Adaanech. Kanaaf namoonni lama kuni naannoo awwaala Raahel biratti yookiin immoo Tseelsaa biyya jedhamu kanatti wal argitaa yeroo garas deemtanirraa gargar baatee yeroo garas deemtu wal argitaatii harroonni abbaa keetii kan badan argaman siin jedhanii abbaan kee waa'ee harroota badanii dhiisetii waa'ee keessan cinqamaa siin jedhani jedheen alaayyem akkan akka jedhaniin አያቸው ጸጋ እኮ እንደዚህ እኮ ነው። እግዚአብሔር ቤተሰቦች እናንተ አሁን እግዚአብሔር እንደው waaqayyoon akkanatti kennaa dubbachuu dandeechan kennaa akkanatti dubbachuu dandeechan odoo isiniif laate ምንኛ ደስተኞች ናቸው። akkamitti gammadoo taatu maatii waaqayyoo እንደዚህ ነበሩ። ሳሙኤል ገና ፊት ለፊት ሰዎች ምን እንደሚናገሩ ከበረራ ምናምን ብሎ እንደ መድረክ irratti har'aa si'achi utaalanii too akka warra waaqayyoon gowwoomsan isaaniiti miti. እግዚአብሔርን እንደሚያታልሉት አይደሉም። እግዚአብሔር እንደዚህ አድርጎልኛል አሳይቶኛል ምናምን አክጅረኒ miti. ይሄ በትክክል ዋንጀዳ ሰዎች akkanan turre keettoodhaan ከጀርባ ማለት ነው ከጀርባ ኤኒዌይ waaqayyoon isaan haa gaafatu. ሁሌም ሰዎችን አታለው ለሚኖሩ እግዚአብሔር አምላክ ይጠይቃቸዋል፣ ያዋርዳቸዋል። maqaa waaqayyooti warra nagaran jechuudha. Kuni garuu namoonni akkanatti sitti dubbatanii ይናገሩሃል akkana siniin jedhanii ብሎ ነው የተናገረው። እንግዲህ ገና ወደፊት የሚሆነውን እኮ ነው ወይ ሰዎቹ ከሱ ጋር ተገናኝተው አከነ ጀናን እንጀኔ እንግዲህ አከነ ጀናን ዋዬ ከ ዲበተ የሲን ጀራኒ ሰኒን ቦደስ አቲሞ ገረ ፉልዱራቲቲ ኒ ዴምታ ከዚያም ደግሞ ወደፊት ትሄዳለህ ወደ ታቦር ወደ ትልቁ ዛፍ ትደርሳለህ ይላል። ወደ ታቦር ጋራ ታቦር ይምቲማት ያገ ደብረ ታቦር ምንለው እሱ አይደለም፣ ይሄ ሌላ ነው። በቃ ቢቅልቱ እንጅሩዳ ኮረብታ ነው ይላይዳ ይሰሰኒ ሚቲ ከሱ ጋር እንዳይጋጭባችሁ። ከናፍ በከሰነቲ ናሞታ ሰዲና አርገታ ይኔን እንደገና ደብሴት ወይ ቶኬቺ ጠቦቲ ረኤ ሰዲ ቀባ ረኤ ሰዲ አርካ ቀባ ቶኬቺ ዳቦ ሰዲ ቶኬቺ ሞ የወይን ጠጅ አቅማዳ ይዘው ወደ እግዚአብሔር ወደ ቤቴል ሲወጡ ያገኙሃል አለው ይላል። ከረ ቤቴል ከራ ዋቀዮ የሮባን ነምኒ ሰዲ ሲቲ ዱፈኒ ቶኪቺ ረኤ ሰዲ ረኤ ጠቦቲ ሰዲ ቶኪቺ ዳቦ ሰዲ ቶኪቺ ሞ አቁማዳ ወይኒ ዮኪን ሞ ቀንቀሎዳን ነው የዱ ወይኒ ዱራን ነሞኒ ዱሪ ማቲ በሱ ነው እንትን የሚሉት። ሶስተኛው የወይን ጠጅ አቁማዳ ይላል። አያችሁ አቁማዳ jechuun maal jechuudha? ቀንቀሎ ስልቻ እየሰጀነው ሰንጀቹ ከረስቲ እነዚህ ሰዎች ምንድነው ማለት ወደዋን ከነ ለእግዚአብሔር መስዋዕት ከና ዋቀዮዳፍ ከኑዳፍ jechuudha። አያችሁ የወይን ጠጅ ይሰጣል እንዴ? የወይን ጠጅ እሺ ረኤ ያቃጥላሉ። ወይኔ ቀለኒቶይ ስቡን ማቃጠል በተለያየ መንገድ ነው የሚከናወነው መስዋዕቱ ማለት ነው። ወሬ ግንጭ ከለቲ አደዳት ይራወተማ ዳቦኔ ሰከስታ ወይን ጠጅም እንደዛው ነው። ያው ለኪሰንቲ እንደንገላሰኒ ያፈሱታል እዛ ቦታ ወስደው ማለት ነው። ለእግዚአብሔር ክብር ዋቀዮን አይበላም። ያው ሁሉንም አይበላም። ወንዱ መሳትዩ እኛቱ እንዱጎ ግን ክብሩን ለመግለጽ ቀበጃ
agarsiisuudhaaf akkaataa saniitiin akkas godhu jechuudha. Nageenya illee siif kennu ሁለትም ዳቦ ይሰጡሃል ከእጃቸውም ትቀበላለህ ይላል። ለምን? ለእግዚአብሔር የተባለው ለሰው እንዴት ይሰጣል? akkamitti kennama? Namaaf kan waaqayyoodhaaf kan qophaa'ee ture namaaf akkamitti kennama? Maanaaja adirgii faanu namoota jala jiran ol galchi bakkee duwwaa yeroo argitu. Innaa isa kana akkamitti kana ta'ame? እንዴት እስቲ ቲንክ አስቡ እስቲ ያዳሜ ለእግዚአብሔር ይህን ነገር ለእግዚአብሔር ነው ያዘጋጁት። ለእግዚአብሔር አዘጋጁ። ግን ለዚህ ሰው ይሰጣሉ ወይ? ነማ ከናፊን ከነኒ እራ ማለፍ ዳቦ ለመሲ ከነኒ ይረኒ ይረ ችግር የለውም። ያራኮን ቀው እንደበት ናቲ ይህን ከነማ ነማ ሁንዳፍ ሶን ተይ lubootaaf maaliif wareega baay'ee isaa lubootaaf laatama waan ta'e wareegin kennaan mana waaqayyoo baay'een isaa jechuudha. Kennaan mana waaqayyoo. Abbootiin akkanatti isinii qunnaman jiru hallunde kana fiddu saffiddu yaaluu haallu yaaggaatamaachuu jiru tokko tokko waa godhanii waan akkanaa fidii waan akkanaa kennii የሚሉ አሉ። ያ ግን ትክክል አይደለም። እውነት ማን ክርስቲያና keenya waan akkasiin barsiistu. Ijoolleen gaabbii naannoo baadiyyaatti maammiruu jedhuu የሆነ ሳንቲም ምናምን ነገር የሚሰጡ አሉ። ችግር የለውም። ከበጃፍ akkamitti harka nabira dhuftanii akkamitti harka duwwaa galtu ilaalu. Baay'ee cinqaman baay'ee dhiphatan. Seenaa kaamaal maal jedhanii ta'e jechuudha. yaa ችግር የለውም garuu akka mana kiristaanaatti birri ምናምን ነገር ofii luboonni fidaa jedhanii ta'e jechuun sirrii miti. እነዛኛዎቹ እጅ መንሻ ልክ akkuma Saamu'eel godhe san jechuudha. Akkuma eenyu Saa'olii fi Bilaateenaaw Saa'olii fi daa'imtichi maal qabannee deemna nama waaqayyoo biraa iddee abbaa keenya bira akkamitti harka duwwaatti deemna ilaalu ba'uunat maalata dhugumatti. Abboonni keenya isaan baadiyyaa keessa jiraatan ወይ ማምሩ ቢራ akkamitti deemna? ማምሩ ቢራ akkamitti iddee qeesuu gaa ዝም ብለን እንዴት እንሄዳለን? ባዶ እጃችን የጥምጥም ይላሉ ምን ይላሉ? ኩኒ እንጅራ ገሩ luboonni lewaawiyaan ለምንድን ነው ማለዳ fi lafti isaaniif kennamuu dide አንዱ ይሄ ነው jechuudha. Isaan yeroo hundaayuu tajaajilan. Kanaaf eessaa argatanii ከየት ነው የሚበሉትን የሚጠጡትን የሚያገኙ? ከቤተ እግዚአብሔር ነው። mana waaqayyooti argatu jechuudha. Kanaaf wanti dhufe sun wareegni dhufe sun lubootaaf laatama. ግን kun yeroo ta'u garuu akkaataa qaba. የራሱ የሆነ እንትን አለው። መጀመሪያ ለእግዚአብሔር ከዛ በኋላ ለካህናቱ ማለት ነው። እንደዛ ነው የሚሰጠው። ከናፍ በከከናትለ ከኒ waaqayyoodhaaf ወደ ቤቴል ይዘው ሲሄዱ ለእግዚአብሔር የሰጡትን ሰጥተው ሳኦሊፍ immoo isa kana ni kennanii jechuudha. Kanaaf ትቀበላለህ ሲከነኒ irraa fudhatta jedheeni jedha. ሳሙኤል አሁን እየተናገረ ያለው ወንተ ከና አካ isaaf laatamu akka isaaf taasifamu. ከዚህ በኋላስ ከነ ቦደ ሆ bakka filisxeemonni itti waraanni filisxeemotaa kara jiran kara gaara waaqayyoodha. ወደ እግዚአብሔር ኮረብታ ከዳatti dhuftaa. Naannoo san immoo magaalaan ni jira. Bakkee sanis yeroo geejje baganaa fi kabaroo imbiltaa masanqoo isa kana qabatanii tooyi raajii dubbachaa tinbiitii እየተናገሩ ኮረብtaa irraa yookiin immoo gaara waaqayyoo sanirraa gadi bu'anii kan siquun naman yookiin immoo kan gadi bu'an gumii yaa'ii raajeffattootaa argitaa jedheeni ይህንን ተናገረው. Kanaaf maal ta'a jedheeni hafuurri waaqayyoo tasa sirratti bu'aa baanta ላይ ድንገት ይወርዳል. isaa waliin illee raajii dubbattaa akka nama biraatillee taateen jijjiiramtaa jedhaan ሳሙኤል jechaan jira maatii waaqayyo. የእግዚአብሔር መንፈስ በኃይል ይወርድብሃል ከእነርሱም ጋር ትንቢት ትናገራለህ እንደ ሌላ ሰውም ሆነ ትመጣለህ ትለወጣለህ
Isa kana yoo argite jedha mallattoowwan kana hunda ilaalama mallattoowwan itti himaa jedha maatii waaqayyo. Akkana taata ማለት ምንድን ነው ጥቅሙ? እንደዚህ ትሆናለህ፣ ትለወጣለህ፣ ዳቦ ትቀበላለህ። Inni kana jechuun daabboo fudhattaa maal siquun namaa namni siquun namaa kun jechuun maaliif itti fakkaata? Mallattoo waaqayyoon si filachuu isaatii fi si wajjin jiraachuu isaa kan ittiin argituu fi kan ittiin mirkaneessituudha jechaanii jira. እነዚህን ምልክቶች በደረሱ ጊዜ እግዚአብሔር ከአንተ ጋር ነውና ይላል። እጅ የምታደርገውን ሁሉ አድርግ። waaqayyoon si waliin jiraachuu isaa mul'isaa jedha. Achii bafeetee ወደ ጌልገላ ትወርዳለህ gara ጌልገላ iddoodha. Anillee achan taa'a. እኔም እነሆ የሚቃጠለውን መስዋዕት አቀርብ ዘንድ የድህነትን መስዋዕት እሰዋ ዘንድ ወደ አንተ እወርዳለሁ። እኔ ወደ አንተ እስክመጣ የምታደርገውን እስክነግርህ ድረስ 7 ቀን ትቆያለህ ነው ወንቲ ani raawwadhu osoo hin jiraatin homaa hin raawwattu karaa isaatti wareegan dhiyeessa akaakuu wareegaa. Maa inni akaakuu wareegaa kana keessaa wareegni lamaan ammasitti caafamu ምንድን ናቸው? የምን አይነት መስዋዕት ናቸው? ኢፈመ ጭቡ የሚቃጠል መስዋዕት፣ የድህነት መስዋዕት ተምረናል። መልሱ ውጪ ዴቢሳ አካኩ ወሬጋ ሴራ ሌዎታ keessatti barannee jirra. ምንድን ነው? aarsaa gubatuu fi oolaa maali jedhama farsa maqaa isaa kana oolaa ani goromte ton ta'e akaakuu hoolaa aarsaa sageessa gubatuu ulaagaa ishii garuu ani kanan jedhee oolaa wareega mudaan gubatuu fi wareega nageenyaa aarsaa gubatuu fi aarsaa nageenyaa aarsaan gubatu midhaan irraa kan dhiyaatu jira barsa. ጥሩ ነው። ሙከራህን baay'ee bareeda hin daganne garuu isin harkaawwannoo jedhama wareega akkamitti isinitti fakkaata ilaala. Wareega gubatu wareega aarsaa gubatu aarsaa nageenyaa haa jennuun የድህነት kan jennu sun kan fayyinaa aarsaa fayyinaa haa jennu irra caalatti isatti dhiyaata waan ta'eef akka yeroo hin fudhanneef wareegni yookiin aarsaan gubatu jennee maal jenne waggaa keessatti yeroo tokko qofa kan qabamuudha na yaala. Aarsaan waggaa keessatti yeroo tokko qofa gubatu dhiyaatu aarsaa maal ta'eedha kan gubatudha. Aarsaan waggaa keessatti yeroo tokko. Seera Lewwotaa boqonnaa 6 lakkoofsa 8 hanga 13 irratti ni argattu. ኦሪት ዘሌዋውያን ምዕራፍ 6 ከቁጥር 8 እስከ 13 ድረስ ማለት ነው። inni kun kanaadha የሚቃጠል መስዋዕት የሚፈጸም የመስዋዕት አይነት ነው ይላል። ለመፋ irratti immoo aarsaan fayyinaa uummanni waaqayyoo waliin hariiroo qulqullummaa akka qabaatu hariiroo qulqullummaa kan jala jiran bakka tokko handa ቦታ እኮ ትርፍ አለ። Barsiisadha. Isaantu seenuu hin barbaanne dhiisaa. Baay'ee dagaagamee neetworkiin isaan diduu danda'a. Kanaaf aarsaan fayyinaa uummannii fi waaqayyoon waliin hariiroo akka qabaatan ህብረት እንዲኖራቸው በመካከላቸው ህብረት እንዲኖራቸው የሚሰጥ ነው። ህዝቡ ከእግዚአብሔር ጋር የቅድስና ህብረት tokkummaan kuni yookiin immoo walummaan kuni waloomummaa qulqullinaati. Seera Lewwaawyaanotaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti ni argattu isa kana jechuudha. Egaa kanaadha kan Saamu'eel dhiyeesse isa kanaadha. Inni kun kallattiidhaan kana wajjin deema waan ta'eef uummanni waaqayyo wajjin hariiroo akka qabaatuuf Saamu'eel waaqayyo wajjin hariiroo akka qabaatuuf
isa kana dhiyeessee jira. Kanaafuu kana nan dhiyeessaa. Kana hanga dhiyeessutti garuu ati waan tokkollee gochuu hin qabdu jedhee tooyi itti dubbate Saamu'eelitti jechuudha. Ofirraa darbaa jira neetworkiin maatii Waaqayyo. Ergasii maal ta'e ከዛ በኋላስ ከሳሙኤል ዘንድ ለመሄድ ፊቱን በመለሰ ጊዜ ደሙ በርባዴ ወደማ ከነ ደጋ ጅሩ jechuudha. Waaqayyoon garuu laphee isaa garagarache. Eenyu laphee isaa jijjiire jechuun lapheen isaa waan biraa akka yaadu jechuudha. Biraa deemuu barbaade tooyi eeguu kana ዋናው ጀዴ ተወች ሙፉዳ እንግዲህ አንዳንድ ሰው እግዚአብሔር የሚያደርግለትን ድንቅ እግዚአብሔር የሚፈጥርለትን እድል ጨራ waaqayyoon uumuuf kan itti fayyadamne jira anጠቀመው kanaafuu lakkoofsa galbatti maal jedha mallattoowwan kun hundumsaatuyyuu qaqqabanii argee jedha mallattoowwan kan arge eenyu Saa'ol jechuudha waa'ee Saa'ol dubbachaa jirra Saamu'eel mallattoo itti himaa jira mallattoon kun hundumtuuyyuu raawwatanii arge eenyutu arge Saa'oltu arge jechuudha isa sani ከአም ከነ ቦደ ላላ ወደዛ ኮረብታ ወደረገ ጊዜ እነሆ የነቢያት ጉባኤ አገኙት ይላል መለጠው እቲ መኬሳ ጉሚን ያኢን ራጂፈቶታ ማልተ የለ isa argani አገኙት yeroo kana maal taata jedheen hafuurri waaqayyoo tasasirratti bu'aa atillee baay'ee cimaa taata ኃይለኛም ትሆናለህ በመንፈስ በኃይል ወረደበት ከዛ በኋላስ ትንቢት ይናገራል ትንቢት እንዲያናገረው እናንተ ትንቢት ብትናገሩ ራጂ ሙላታ ዮኪን ራጂ ሙላታ ፊ ራጂ ገዱ ገራገርቱማን ጅሩ ማይንስ እንጀሪያን ቱሪ ምንድነው ብያችሁ ነበር አይደል ማል ነገቸን ድምጽ ይሰማል እንዴ አይ ብዙ አይደለም በርሲስ ኖርማል ነው አማራ ቋንቋ ዋዳጋሙ እሺ ወራቤሳ ሰጋሌ ነው ጀዳ ኦኬ ከናፍ ራጂ ዱበታ ራጂ ፊ ሙላታ ገዱ ገራገርቱማን ጅሩ ማይን አረሳው ማይን የሬቶ ዮሐንስ ጋፍቻ እቺ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች በእውነት ፈተና ላይ ያመጣሉ አመት ቆጥር ደግሞ እንቆራታም እንዲወርስ ሙላኔ ፊራጅን ገራገሩማን እሳ ሙላታ እቹን ካን አርጉነት ፈካ ኩንሙ ያሊኮት በሰሰ በሰበ ራጂ እቹን ዋቀዩን ጥሩ ነው ባይ በሬዳ ያሊን ባይ በሬዳ እሺ Mul'ata jechuun kan itti mul'ateetu wanti tokko itti waaqayyoon itti mul'iseetu dubbatudha. Raajiinis akkasuma natti fakkaata. Garuu tokkuma yaaduma bakka tokkotti dhufeetu mul'anni fi raajiinis tokkuma natti fakkaata barsiisa. Garaagarummaa hin qabu natti fakkaata. Indee faanu garaagarummaa qabu barsiisa yaadidha. እሺ Mul'ata jechuun fakkeenyaaf namni tokko akka jechuun akka fuuratti jechaadha. Akka fuuratti yoo yaadnu namni tokko gizee rafuu waan argee mul'ata waaqayyotti agarsiise kan argee barreessu san jechaadha. Raajii jechuun immoo kan bakka waan ta'u san raajanii dubbatan waan dheeraa jechaadha. Fakkeenyaaf raajicha Isaayyaas yoo jennu qulqulluun Isaayyaas waa hedduu barreesse jechaadha. Waaqayyo gooftaan itti mul'isee itti agarsiise akka raajuuf akka raawwatamu isa duubassa fuulduratti tokko fakkeenyaaf akka durboo maaram deessuu kana raajiidhaan barreesse kan lafa kaa'ee jechuudha barsiisa. Yeroo yeroodhaan yaaliidha garuu. Gadeen irra jirti mi'oota irra jirti. dhiifama irra deebi'ee kan raajii kan mul'ataa dhageera sirriitti kan raajichaa irra deebi'ee. Raajii jechuun barsiisaa fakkeenyaaf raajicha Isaayyaas fakkeenya fudhannee fakkeenyaaf durboo maaram hin deessi jedhee kan waaqayyoo kan dura waaqayyo dubbate san kan waaqayyo isatti agarsiise san yeroo yeroodhaan akka isheen deessu durbii durmaadhaan akka deessullee
waan duubattis ta'u fuuldurattis ta'u akka gooftaan keenya dhalatu kan dhala namaatii fi lafa kaa'e barreesse jechuudha. Raajii dubbate jechaadha afaaninis. Qaaleeti ያሰማልን ኖ ጀቻ ጅርቲ ትዕግስት immoo ኖ አይደለም ጀቻ ጅርቲ maa inni mee ትዕግስት Isa dhugaa. ቆንጆ Barsiisa Tigist noo kan jettan. ትዕግስት ቆይ ትዕግስት ይፈን ጨራ kenna tiijitti fufime Ani noo kanan jedhe barsiisaa yaa'u raajii fi mul'anni faanuun tokkodha garaagarummaan qabu sababbi jettirra okay okay xannoo tokko sarratti ta'uu moo danda'u. akkamitti ibsitamee Afoomiyaan jechuudha akkamitti ibsita mul'ata afoomiyaa san deeggarta jechuun gaa barsiisa amma abjuudha tiree mul'anni jechuun abjuudha miti mul'ata jechuun. አግኝታችሁ Abjuudhaan yeroo gaa namni waa hedduu tokko argattaniirtan dhugaadha. እግዚአብሔር አምላክ ይባርካችሁ። waaqayyoon isin haa eebbisu. Afoomiyaa ቲጂ ፋኖሌ ሲያ ኤብሱ waaqayyoon ሶስታችሁም ማለት ነው። ኩባን keessan isin haa eebbisu. Raajii jechuun ተኝተው rafanii ciisanii ወይ ደግሞ እንቅልፍ ሸልብ አድርገው akka ciisichaatitti እንደ ቴሌቪዥን የሚታይ ነገር ነው። fakkeenyaaf raa'ee maariyaamin kaayyaachuu raa'ee maariyaam dubbistanii laattanoo ta'e sanee golgotaan illee almost garasitti hiiqaa mul'ata Yohaannis yoo laaltan waan akkanaa ta'ee tan argee ይታያል ሲንቀሳቀስ ሲሄድ ምናምን waan akkasiiti mul'anni jechuudha. Yeroo raajiin garuu kara fuulduraatti afuuraan haasa'a isinii galee haasaa more oral ነው. Haasa'aan mul'isa waan san jechuudha. Haasaa san maaldhaan ibsa gochaan akkana gootaa jedha yookiin immoo akkana ta'ee ture akkana ni taate akkana taata jedheet ይናገራል በቃ ይህን ዱbbata jechuudha raajii ሲሆን ይናገራል ትንቢት ማለት kanaaf garaagartummaan isaa bakka kanaadha. Tokkummaan isaa ሁለቱም በእግዚአብሔር መንፈስ ማለት ነው። እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ waaqayyoon afuurri qulqulluu kan akkas taasisu kan mul'atas argu kan raajichas dubbatu waaqayyo afuura qulqulluutiin ta'uu isaati tokko kan isa taasisu ግን akkaataan isaa haalli isaa akkaataa kanaatiin akka annoo jettanidha. Kanaaf maal ta'ee raajii dubbachuu jalqabe ዶኮ እግዚአብሔር እኮ እንደው ንጹሃን ብንሆን ማለት ነው ትንቢትን ሊያናግረን ይችላል። እግዚአብሔር እስቲ እግዚአብሔር ትንቢትን ሊያናግረን ይችላል በእውነት ማለት ነው። ገዳማት ሄደን ንስሐ ገብተን አባቶች ስር ቁጭ ብለን ትርኪ ምርኪውን ማንሳቱን ትተን ያለው ይችላል ነገር ከኋላ ደምኔ ብንጾም ብንጸልይ ብናለቅስ ይሰጠናል፣ ጸጋ ይሰጠናል። ከዛ ደግሞ ወደዚች ስንመለስ ወደዚች ከራ ጉያ ነው ጀኑ ከረት ሞ የሮ ዴቢኖ ዋን ቁልቁሉ ዮራዋኔ የሮ ሁንዳዩ አደምስ ከኛ ማነ ዋቀዮ ኬስ ማነ ዋቀዮ ሊሴራ ዋቀዮ ሊኦታስኔ አካታ ከናቲን ዋቀዮን ዋን ባየ ኑቲ አገርስ ቢያንስ የለመነው ይፈጸምልናል። ጥቃቱ ዋንቲ ከዳኔ ኖፍ raawwatama jechuudha. Kanaaf yeroo karaa gumii yaa'ii raajeffattoota kana ga'u afuurri waaqayyoo irra bu'ee gidduu isaaniitti illee raajii dubbachuu jalqabe. በመካከላቸውም ትንቢት ተናገረ። ማን ነው? የኝቱ dubbate ሳኦል jechuudha. Kanaaf booda maal jedhanii namoonni iddee kuni saa'olii miti raajii jechuun hoo barsiisaa dhageenyeem raajii jechuun amma duratti dubbadheen ture dariyoo irraa buutee laatteen beeku raajii jechuun dubbachuudhaan kara fuulduraattis ta'e isa dura darbe dubbachuudhaan kan ifuudhaan fakkeenyaaf haati teenya qulqulleettiin dubrummaadhamii dubrummaadhaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni deessii jedhee dubbate laa ni deessii gochichi da'uudha. Eenyutu gocha kana raawwata? haadha teenya qulqulleetti dubrummaadhamiitu gochicha raawwata. Action የምንለው ማለት ነው።
Innaa gochi kuni akka raawwatu gara waggaa hedduu fuulduratti kan raawwatu har'a dhaabbatee too Isaayyaas dubbate dubbiidhaan. Kanaaf raajiin yeroo baay'ee dubbiidhaan kan darbee fi kan taatee darbee fi taatee gara fuulduraatti ta'u akkasiidha adaan oddee obboleetti teenya oddeenna. Saa'ol raajeffattoota gidduu yaa'ii raajeffattoota gidduu galeetti waan kana dubbate. ከዛ በኋላ ምን አሉት? ማል ጀዳኒ ከዚያ ስፍራ ያለ አንድ ሰው አባታ ትንቢት ተናገረ jedha. Namoonni dura isa beekan yeroo raajeffattoota keessa seenetu raajii yeroo dubbatu walitti tan shokaashakuu jalqaba. እርስ በርሳቸው ማለት tan shokaashaku. Ilma qiis maaltu argate jechuu jalqaba. Yeqiisin ልጅ ምን አገኘው? Maaltu isa argate? Maa inni wanti isa qunnamee? Eddee raajota keessaa yookiin immoo gosa raajotaa keessaa inni tokkodhaayi wayinam suu aanduu nam jedhanii walitti dubbatanii jira. Ayyaachuu kennaa waaqayyoon isinii kenne tokko yoo isin irratti argan yeroo faarfattan eddee maal ta'ee ብዙ አቃቂር የሚያወጡ ሰዎች አሉ እኮ namoonni አቃቂር baay'ee namatti baasan. Mana waaqayyoo deemuu yeroo jalqabdan mucaan ebaluu san mucayyoon ebaluu sun bataskaana malee dhaabbachuu didde. Maal baratte achitti jedhan naannawa ani tajaajilaa ture sanitti jechuudha. Hiriyaa keenya tokko kana mana waaqayyoo akka dhufu sanbata timirti ቤት እንዲገባ gafaaftan bakka hiriyummaa jiruun fayyadamnee hubachiisnee waan namatti xiyyuu qabnu saniin jechuudha. Karaa mana waaqayyoo finne. Garuu yeroo sanitti sanbata timirti ቤtiin yookiin barnoonni dilbataa kun sirriitti hin babal'anne tureeti. Mucicha ilmi ebaluu bataskaana baratee zakkee nama itti baalu achumatti baalu waan akka. Ishii san baratee garas malee miilli dhaabbachuu dide. Liyyuu qarra bakka qarra. Ayyaachuu. ሰይጣን አንደኛ ሰይጣን እንደዚህ አይነት ነገሮችን ያመቻቻል። ከረመና ዋቀዩ አከንዴ ነው አበበችን ቤቲ አበበች ናናዋ ኬሰቱዩ ዋንቲ አከና ከነማ ሙደቱ ናናዋ አማ ምንም ችግር የለውም። ባዬ ጀቹዳ እንደው ቡልቲ ኬሰ ወራ ሴናን ወሪ ማቲን ቡልቲ ወሊን ሆረታን yoo dhiibbaa irraan geessiseen alatti hawaasni bataskaana waan dhaqneef iddee akkamitti bataskaana amma sirumaayyuu hawaasni dhugaa dubbachuudha. Bataam das የሚለኝ ነገር jechuudha. Gara hawaasa qabalee jihaati achi keessaa baatee to'ii gara mana kiristaanaa akka sanbata timirti ቤቲtti dhufuudhaaf baay'ee rakkina guddaadha. Aashmuriin jiru ብዙ አሽሙሮች ብዙ አቃቂሮች ይወጡልሻል። አቃቂሪ baay'eetu siif ba'a. Okay? Akaakirii baay'eetu sii ba'a. Kanaaf akaakirii itti baasaa turanii Saa'olitti jechuudha. Maal ta'ee akkamitti isaan gidduu seenee too'ii raajii dubbata jedhanii. ግን እግዚአብሔር ነው እንደዛ ያደረገው waaqayyoodha kan Saamu'eel dursee too'ii wanti akkanaa ni raawwata. Gumii raajeffattootaa keessa seentee too'ii raajii ni dubbatta. Kan jedheen kana hundumti isaatiyyuu wannoo jedhe saniin booda namoonni akkamitti bargit ግራ የሚገባቸው አሉ። ማለፍ ሰኒን duratti wanti mul'atee hin beekne yeroo mul'atu yookiin yeroo raawwatamu namoonni gaafii wannoo jechuun isaaniin oolu jechuudha. ግን ሰዎች ከዚያ ስፍራ ያለ አንድ ሰው አባታቸውስ ማን ነው? አባን ኢሳው ኤኙዳ? ሳኦል ደግሞ ከነቢያት ወገን ነውን? የሚል ምሳሌ ሆነ። Garee isaaniitirraa yakkanaa yookiin immoo garee raajeffattootaati yookiin immoo gosa raajeffattootaati jedheen achi raajii kana dubbachuu yeroo jalqabe yeroo xumure koroftaarraa gadi bu'ee jedha. Saniin booda eessumni Saa'ol akka isa argate ibsa lakkoofsa 14 irratti. Saa'olii fi daa'imicha eessumni Saa'ol argatee garam deemtanii
jedheeni innis harree barbaaduu hin deemne iyyuu harree barbaaduu deemne miti. Dhabnaan kara Saamu'eel deemnee jedheen kara Saamu'eel deemnee. ከዛ ሳሙኤል waan siin jedhe natti himi jedheeni harroonni akka argaman itti himee waan biraatti hin himne ilaal lakkoofsa 16 irratti. የሳኦልም አጎት ሳሙኤልን የነገረን እባክህ ነገረኛ አለው። ሳኦል አጎቱን አህዮች እንደተገኙ ገለጠልን አለው። ነገር ግን ሳሙኤል የነገረውን የመንግስትን ነገር አላወራለትም ነው የሚለው። የመንግስትን ነገር ማለት ጀchuudha. lakkoofsa 16 irratti kan jechaa jiru eessumni Saa'ol ijoollee mucichaa fi Saa'olin argannaan gaafate maaliidhaaf turtanii garam deemtanii harree barbaaduu deemtanii turree jennaan harree dhabnaan barbaannee dhabnaan kara Saamu'eel deemne. Saamu'eelis harroonni akka argaman nutti himee jedheeni jedha. Achi kana itti himnaa maaliin wanti isinitti himee dheetoo gaafannaan kana itti himee akka mul'atan akka argaman nutti himee jedheetoo waa'ee mootummaa ta'uu isaa itti himne lama maaliif dhasku barbaade? ለምንድን ነው ሊገልጥለት ያልፈለገው? እሺ ተነማይዳፍ ዶስኪ በብዙ መልኩ ነው። ተቆፋ ሞቱማ የሮ ተያናቱ ተአናቱ አይነት ነገር ይመጣል። ወንቲ አከና የሮ ባዬ ማና ሞቱማ ኬሰቲ ሽኩቻ ይኖራል። ከና ኢልማ ቤርሳቤ ሶሎሞኒን ኦዶ ጅሩ ሶሎሞን ሞቱማ ከንታኔ ኢሳን ኩወን ilma biraa ilmuma Daawit ka biraa mootii ta'uudhaaf yaalanii turan. Garuu Daawit hin ta'u Solomoon jedhee to'i hin baranna itti dhufnaa hin baranna Solomoon hin taasisan jechuudha. እና ሽኩቻ ይኖራል obboleewwanii fi obboleewwan gidduutti iyyuu jechuudha. ስለዚህ አንደኛ እንደዛ አይነት ነገር እንዳይፈጠር፣ ሁለተኛ uummata gidduutti gana ያዲበሙ malee አልተከበረለትም፣ ይንከበጀምኔፍ jechuudha። ይከበራል፣ መስዋዕት ይቀርባል፣ ብዙ ነገሮች ይከናወናሉ። wanti hundi baay'een ni raawwataman mootii ta'uudhaaf jechuudha. Saa'ol wanti akkanaa waan hin raawwatamneef isa dhorke የመንግስትን ነገር አላወራለትም ነው የሚለው እንዱበኔፍ ይላል። ሰኔን ቦዳ ከራ ምጽጳ ዋሜ ሳሙኤል ኡመታ ዋቀዮ ከራ ዋቀዮ ከራ ምጽጳ ኤዶዳ ከራስቲ ዋሜ ummata Israa'eliin hunduma isaaniitu iyyuu ummata Waaqayyoon Gibxii keessaa isin baasedha isiniin. Warroota isin cinqaa turan Gibxii keessatti isaan hunduma isaanii irraa iyyuu isin fayyisee jira, isin baraareera. Kanaafuu har'a immoo cinqaan hedduu isin qaqqabee jira. ምክንያቱም mootii hin qaban waan tureef jechuudha. Mootii hin qaban waan tureef Filisxeemonni isaan cinqaa turan. Kanaaf Waaqayyoon mootii isa gaafachaa jirtan waan ta'eef mootii sinii baasaa yookiin immoo mootii siniif cinqaa kana keessa sinii kuu sinii filataa። ዛሬ ግን ከመከራችሁና ከጭንቀታችሁ ሁሉ ያድናችሁ አምላካችሁን ንቃችሁ እንዲህ አይሁን፣ ነገር ግን ንጉሥ አታነግሥልን አላችሁት። አሁንም በየነገዳችሁ ይላል በየወገናችሁ ወደ እግዚአብሔር ፊት ቅረቡ አላቸው። ጎሰ ጎሰ keessaniin kara Waaqayyootti fuulduratti yaadhaa jedheeni jedha. Maal gochuudhaaf? Mootii filuudhaaf kaalaala. Dibeera garuu ለማጽደቅ ነው uummanni akka sirriitti arganiif jechuudha. ሳሙኤልም የእስራኤልን ነገሮች ሁሉ አቀረበ፣ ዕጣውን በብንያም ነገር ላይ ወደቀ ይላል። uummata keessaa carraan eenyu irratti kufe? uummata hundumaayyuu uummata Israa'el walitti qabee yeroo filu ሊያነግስ ነው። uummata fuulduratti kan dibata dibisan kara uummataatti filannoo jechuudha akka uummanni filannoo jechuudha. Saniin booda garee carraa yeroo buusu carraan garee Biniyaam irratti kufe. Biniyaamaawii bilan ተነስተናል ከላይ አይታችኋል። garee yookiin immoo gosa Biniyaam keessaa nama Qiis jedhamu tokkotu jira. Ilmi isaa baay'ee tikashaan isaa ol dheeraa jennee ta'in baranne kalees eeggadda. በጣም ቁመተ ረጅም ነው። uummata keessaa baay'ee nama bifa gaarii qabaatu, dhaabbata gaarii kan qabudha. Hin caala dhaabbataanis eenyu Saa'ol jechuudha. Jennee to'i kan Biniyaam jennee jalqabne yeroo jalqabu. Garee yookiin gosa Biniyaam jennee to'i. Saniin booda Saamu'eel uummata walitti qabee to'i yeroo
ጨራ ፊሉት የገርተኒ ሊመርጥ እኮ ነው። ከዛ የቢንያም ነገር ላይ ወደቀ ዕጣ። ጨራን ጎሰ ቢንያም ረት ኩፌ ጎሰ ቢንያም ራይሞ የቢንያም ነገድ በየወገናቸው አቀረበ እንደገና ማለት ነው። ቢንያሙ ኬሳሙ አችሞ ኬሳሙ አባ አባዳል ያው አባ ቶርቢ ምናምን አካታ ጀደምሰን እንጂ አካካዩ አካክሌ የቻደ የሮ ዴሙ isa gadi xiqqeessaa dhufuu jechuudha. Uummata walitti qabee fakkeenyaaf uummata biyya keenyaa guutuu, uummata biyya keenyaa keessaa immoo naannoo fudhatta. Naannoo keessaa immoo zoonii keessaa aanaa hunda maalata akkaataa saniitiin itti deeme Saamu'eel. Akka guututti uummata Israa'el ni fudhate. Achii immoo uummata Israa'el keessaa immoo eenyutti dhufe? Gara Biiniyaamitti dhufe. Biiniyaam keessaa immoo kara biraatti dhufe jechuudha. Achi eenyu irratti kufee garee Biiniyaam keessaa deebi'ee immoo jechuudha. Maaxirii ibbaadha. Garee maaxirii jechuun gareen kun gosuma Biiniyaam keessa gosa jirudha. Gosa xiqqaa. Achi immoo maaxirii keessaa deebi'ee too immoo maaxirii walitti qabee carraa akka buusan taasise. Maaxirii keessaa amma xiqqaacha dhufe gara maatiitti jechuudha. Ilma eenyu irratti bu'ee jedha? Saa'ol irratti bu'ee በቂስ ልጅ በሳኦል ላይ ወረደ። አይገርም? እግዚአብሔር በጣም የሚገርመኝ ድንቅ ተአምር ነው በእውነት ማለት ነው። እግዚአብሔር አንዴ ከመረጠ ማንም ሊሽረን አይችልም። ዋቀዮን ተከኑ ፊልና ወንቲ ፌ በኬ ፌተን ሴና ሲኦል ውስጥ ብንገባ የአሳን ሆድ እንደ ሲኦል ውሰዱትና qurxummii keessaa iyyuu qurxummiin iyyuu odoon liqimse waaqayyoon achi keessaa nu filate taanaan ልናመልጥ አንችልም። እግዚአብሔር አድርግ ያለን ነገር ወይ እግዚአብሔር እንዲሆን ያደረገው ነገር የትም ብንገባ አናመልጥም። ወኔ ሁንድምቱ እዩ waaqayዮ ኬኛ አርገ ጅረ jechuudha እና ሳኦል ላይ ወደቀ። በርባሬ እንዱ ከቴ ቱሬ አላገኙትም ይላል። ፈለጉትም አላገኙትም፣ ተሸሸገ። ከእግዚአብሔርም ገና ወደዚህ የመጣ ሰው አለን ብለው እርስ በርሳቸው ዴኝኒ ቆይ ሳኦል ኩን ényኒ ነምኒ ገራ ነው ፍጅራ ምናምን ይላል ነው ይዱበቻል። ከዛ ጠየቁ። እግዚአብሔርም እነሆ በዕቃ መካከል ተሸሽጓል ብሎ መለሰ ይላል። ከራ አፉራቲን ዋቀዮን ከራ ሳሙኤል ቴ ሜሻ ገዱት ዱከቴ ጅረ የቶ ዴቢሴፊ እነርሱም ሮጣ ከዛ አወጡት አች ኬሳ በርባደ ባሰዲ በኡመተ ገዱሌ ዳባኔ jechuudha. Uummata keessa yeroo uummata keessa dhaaban tikashaan isaa baay'ee wal dheeraa tureeyyuu ቁመተ ረጅም ነበረ ይላል lakkoofsa 23 irratti. ሳሙኤልም ለሕዝቡ ሁሉ ከሕዝቡ ሁሉ እርሱን የሚመስል እንደሌለ እግዚአብሔር የመረጠውን ታያላችሁን አላቸው። ሕዝቡም ሁሉ ንጉሥ ያው የሆነ እያሉ እልልታ አደረጉ ነው ከበጀኔ jechuudha. ከዛ በኋላስ ሳሙኤልም የመንግስቱ ወግ ነገር በመጽሐፍ ጻፈው፣ በእግዚአብሔርም ፊት አኖረው። ሳሙኤልም ሕዝቡን ሁሉ ወደ የቤታቸው አሰናበታቸው ይላል። እኔም ቦደ አካታ ሰኒቲን ፊሌም ቦዳ ኡማኒ ከራ መነሳት ትገሌ ገረ ጊቢአ ዴሜ ሳኦል ሞ ገረ ጊባ የቹን ገረ ማና ኢሳ jechuudha. ማን ኢሳ ኤዶ ጊቢአ ተብሎ የሚጠራል። ከዛ እግዚአብሔርም ልባቸውን የነካ ኃያላንም ከእርሱ ጋር ሄዱ። ከዚህ በኋላ መቀጠል ሆማ ወራና ኤርጋሞቲ ተይ ጀናን በጣም የሚገርም ነው። ናሚ ቶኮ ሞቲ ታናን ጀጀቦን ዮሱማ ኢሳ መርሰኒት ወይ ኢሳ ወሊን ዴመን አኩመ ከኒሳ ሰን jechuudha. ሞቲን ከኒሳ ተከጋጎረ ኬሰ ጅራናን ሆማን ከኒሳ እሺ መርሰኒት ወይ በቃ ከወይት እሺ ተንከባከባ። እንደዛ ልክ እንደዛ ነው እስራኤላውያን ባህላቸው አዳም ሞቱሙማ ኢሳኒ አካታ ሰኒቲን jechuudha. ጋሩ ሰንኬ ሰው ምቀኛን ሞንደባው ክፉ መንፈስ ደግሞ አይጠፋም። ምናምንቴዎች ደግሞ ናቁት ይላል። ምናምንቴ jechuun maal jechuudha? Namoota hattuu jechuudha. Namoota kanuma waaqa kaasu jechuudha. Kitaaba qulqulluu keessatti maatii waaqayyo ምናምንቴ ነበረ ሲባል ዕቃ የሚያነሳ አቋም waan akkasii qulqullummaa kan hin qabaanne waan akkasii jechuudha. Baay'inaan kan ዋሃተን kan annoo jedhanidha. Namoota gadi bu'oo ta'anidha. ምናምንቴ ሰዎች ግን ይላል lakkoofsa 27 irratti ምናምንቴ ሰዎች ግን ይህ ሰው እንዴት ያድነናል?
አያችሁ፣ እግዚአብሔር የመረጠውን እግዚአብሔር ህዝቡን እንዲመራ እስራኤልን እንዲመራ የመረጠውን ሰው አከሚቲ ይሄ ምን ማለት ነው? ገባ ቢራት እግዚአብሔር ላይ የእግዚአብሔር መንፈስ ላይ ማጉረምረም ነው። እግዚአብሔር መረጠ ነው የሚለው ላይ ዋቀዮን ሳሙኤል ሳኦልን ያከፍለት ሄደ ከን ዱበቱ ነመረ ቡሌቶ ያኖ ጀዱ ማለት ዋቀዮ። ስለዚህ ማቲ ዋቀዮ አንዳንድ ጊዜ ቤተክርስቲያን ውስጥ የሚያገለግሉት አባቶች በየ አካታ ሰደርካ ኢሳቲኒ ዋቀዮን ተጃጅል ዮ እንጀልኒ ዘማሪቱን ቀዳሽሁን ማላተው እግዚአብሔር ስለመረጠ ነው። ይሄንን ነገር ከዚህ መማር እንችላለን። ከራ በረችው ዱጉማ ኢሳ ጀቹ ኩኒሞ ጀልቀው መራዩ ሴራ ዋቀዮ ገነመራ ገረ ኬኛ ዱሄ ዋን ተኤቪ ይሄንን ማንክደው ዋን እንገነ ዱጉማ እንገነዳ ከናፍ ኢኒ ማይኒ እጭ ሱም ምናምን ነገር ማለት ምናምንቴ ያስብልናል። እጅ መንሻም አላመጡለትም ይላል ቱፈታኒ ተወየጁ እጅ መንሻም አላመጡለትም ሌላ ቦቀናኒ ቁራን ሰከና ሐሳውል ማገለቲ ምዕራፍ 11 እንዲህም ሆነ ከነተይ ወጋ ተኮን ቦዳ አሞናዊ ናኦስ ወጣ በኢያቢስ ገለአድም ሰፈረ። የኢያቢስም ሰዎች ሁሉ ቃል ኪዳን አድርግልን እኛም እንገዛልሃለን ብለው ናምኒ ናኦስ ጀዳሙኩን ኡመተረት ተዘባበተ ዮኪን ኢሞ በህዝቡ ላይ በእስራኤል ህዝብ ላይ ተዘባበተ። ቀኝ ኢጀ ኬሰን ገረ ሚርጋ ባሳቲ አነ ወጂኒ ከኩሴናይ ናፍ ቢተሙዳፍ ጀዴን ኡመተ እስራኤል ጭንቃ ቱሬ ኡመን እስራኤል ለቀኒ ቶይ ዋቀዮን ሳኦሊን ኢሳኒፍ ሞቲ ታይሱሳ አርገኒ ሳኦሊት ለቀኒ ሂመኒ የሮ አከነ ጀዱን ሂምቦዋኒ ይላል። የኢያቢስም ሽማግሌዎች ወደ እስራኤል ሀገር ሁሉ መልእክተኞች እንድንልክ 7 ቀን ቆይልን አይናችን ከምታወጣ ጀደኒ ከዚያ በኋላ የሚያድን ባይኖር ወደ አንተ እንመጣለን አሉት ይላል። ከረከት ዴብኔ ዱፍና መልእክተኞችም ሳውል ወዳለበት ወደ ጊብዓ መጥተው ይህን ነገር በህዝቡ ጆሮ ተናገሩ። ኡመተት ሂመኒ ሰኒን ቦዳ ኡመኒ ዋን ከነ ደገኛን እጅ ኬኛ በውዳፍ ጀደኒ ደገኛኒ በው ጀልቀበኒ ማልቀስ ጀመሩ ይላል። ሳኦል ቆነራ ጅራ ቱሬዩ ይላል ለቆርሰ ሸነረት ሳኦልም ህዝቡን የሚያለቅስ ምን ሆኖ ነው ማልተኤቲ ጀዴ የኢያቢስንም ሰዎች ነገር ነገሩት። ዋን ሳን ጎቻ ቱረን ወሪ ኡመኒ ኢያቢስ ጀራሜ ቶይ ዋሞን ቢያ ኢያቢስ ማለት አገር ነው የእግዚአብሔር ሰዎች። ይህን ነገር በሰማ ጊዜ በሳኦል ላይ የእግዚአብሔር መንፈስ በኃይል ወረደበት ይላል። አፉሪ ዋቀዮ ተሰ ካደገኘን እንግዲህ አዴምሳ አከና ዮኪን ኢሞ አመለ ወልፈካታ ኡመተ ዋቀዮ ከንገጌስ ኬሳ ከነ ከና ከንቀው ከቢራ ሳምሶን ነበር። ሳምሶን የሮ ፊልስጤሞኒ ኢሳ ቀቡዳፍ ዱፋን ዮንካን የሮ ኢሳ ጄሱዳፍ ዱፋን ዮኪን ሎለ የሮ ኡማን የእግዚአብሔር መንፈስ ይወርድበትና አንድ ጊዜ በአህያ መንጋጋ 1000 ሰዎችን ገደለ ይላል። ሳኦል ላይ ተሰረት ይወዳ ድንገት ይወርድበታል። የእግዚአብሔር መንፈስ በሳኦል ላይ ወረደ፣ ቁጣውም እጅግ ነደደ ይላል። የእግዚአብሔር መንፈስ እንግዲህ አፉሪ ዋቀዮ ካዝ ሰኔን ቦረ ማልጎዴ ቆትዮተ እቲ ቆትሰን ቀቀሌ ቁርጤ ይላል። አያችሁ 7 ለኮፍሰ ቶርበራት ጥማዱን በሬዎች ወስዶ ቆራረጣቸው። ወደ እስራኤል ዳርቻ ሁሉ በመልእክተኞች ሰደደና ሳኦልና ሳሙኤልን ተከትሎ የማይወጣ ሁሉ በበሬዎቹ እንዲሁ ይደረጋለ። ድንጋጤም በህዝቡ ላይ ሆነ። እንግዲህ እግዚአብሔር ነው አይታችኋል። አከ ቆትዮ ከና ሃታኒ ነምኒ ዱዱባ ሂሪሬ ቶይ ሂምባኔ ማለፍ ወራ ኢያቢስ ጀደሜ ቶይ ወራ ናኦሲን ብሉ ከና ወጂን ወልፈልሙፍ ዴመን በቤዜቅም ቁጥራቸው የእስራኤልም ልጆች 300,000 ነመኩመ ዲበሰዲ ቱሪ ከን ኡመተ እስራኤል ነሞን ጅራን ጀቹ ደከኒ ሳኦሎጂ የይሁዳም ሰዎች 30,000 ነበሩ። ይሁዳ ኬስ ጀቹን ቡልቺንሳ አዳዳትራ ወልት ዱፈኒ ጀቹ
የመጡትን መልእክተኞች የኢያቢስን ገለዓድ ሰዎች ነገ በዚህ ፀሐይ ጀለኒ ተካተ ሰኒቴን አከመሌ ሩክተኒዳ ከን ጀዱ በከ ከነቲ jechuudha. ህዝቡም ከዛ ሳሙኤልን ሳኦል አይንገስብን እያሉ እነማን ናቸው ኑረቲ አከሞቲን ጣኔ ከን ጀደን ኤኝ ቱሬዩ ዱረቲ ወረ ምናምን ቴሰን ጨቀሳ ጅራ አውጧቸውና እንግደላቸው አሉት ይላል። አጀስኑ ጀዳኒ አጀስኑ ነሞታ ከጀዳን ኦኪን ሞ ነሞታ ሳኦልን ቱፈተ ሰን አይታችኋል። እግዚአብሔር በጊዜው ያመጣና ያወጣዋል ማለት ይምባስ ሳኦል ገሩ ማል ጀደ ዛሬ እግዚአብሔር ለእስራኤል ማዳንን አድርጎታል። ዋን ጋሪ ራቆቴ ጅራ ከናፉ ነምኒ ቶክች ዱኡ ሂንቀቡ ጉያ ራቲ ጀዴኒ አይሞትም አለ። ሳሙኤልም ህዝቡን ኑ ወደ ጌልጌላ እንሂድ፣ ገረ ጌልጌላ ሀዴም ነው። ከዚያ አችት ሞ ሞቱሙማ ኬኛ እረ ዴቢኔ ቶይ ያ ሃሮም ሲኑ ዮኪን ሞ ያ ከበጅኑ የቹ ደጉያ ህዝቡ ሙሉ ወደ ጌልጌላ ሄዱ። በዚያም ሳኦልን በእግዚአብሔር ፊት በጌልጌላ አነገሱት ይላል። ጌልጌላ ረት ሞቲ ታሰኒ በዚያም ጀቹን እረ ዴቢያኒ ማለት ድራን ለይሳን ገጌሳ ቱሬ ሳኦል ጀቹ የድህነት መስዋዕት አቀረቡ። አርሳ ፈይና አችት ዴሳን ገልገላት jechuudha. ገልገላ በዚያ ሳኦልና የእስራኤል ሰዎች ሁሉ ታላቅ ደስታ አደረጉ ይላል። ለኮፍሲ ጉዳ ቦቀናን ጉዳ ተኮ ኢቲያኔ ቦቀና ጉዳ ለማሞ ዛሬ ሁለት ምዕራፍ ጨርሰናል። እንግዲህ አነሳስቶ ያስጀመረን አስጀምሮ ያስፈጸመን ልዑል እግዚአብሔር አምላካችን ክብርና ምስጋና ይግባው። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። የቢፈማ